waqtiin amma jiru nagaya magaalaa kana booressuuf jaallatanii tokkummaa bulchaa deeman booressuuf kadii qobaasaa wanni godhu hin jiru wanni kannuus hin jiru yooni kannina jennillee kannuu hin dandeenyu magaalaa federaalaati. Kanumatti gabbaanii afaaniin ugaas Mustafeen diree dhawaatiif yaadeetii dhagaa bu'uuraa sin nuu haa'e takka galma sin nu jaaruu deema galiin akka diree dhawaatiif galtuuf koonsartee sun nu qopheesse dhalataa magaalaa teenyaati rabbi umrii haa dheereessu eenyu rabbi umrii haa gabaabsu ugaas Mustafee harka fuune kabajamtoota daawwattoota keenya bakka jirtanitti nagaaf salaamni keenya isin bira haa ga'u. Akkuma beekamu tibbana waa'ee rakkoo bulchiinsa magaalaa diree dhawaatii wajjin wal qabatee walitti dhufiinsaan haala deemaa ture irratti gabaasa isin biraan gahaa turuun keenya ni yaadatama. Arra ammoo waan kanaan dura ture waan torbaanota kana keessa haasawaa ture san bulchiinsi magaalaa diree dhawaa deebisaa akkam kannee waan jiru gabaasa isin biraan geenyaa jechuudha. Akkuma beekamu guyyaa arraan tanaa ganamarraa kaasee manni marii bulchiinsa diree dhawaadhaa walgahii idilee gaggeesseeti jira. Dhimma rakkoo bulchiinsa magaalaa diree dhawaatii wajjin wal qabatu irratti illee gaafiin hedduun hirmaatota sagantichaarraa dhiyaatee fi deebisaan akka irratti kan namtu gaafatamaa turteeti jirti. Kana wajjin wal qabatee kabajamoon kantiibaan bulchiinsa magaalaa diree dhawaa obbo Khadiir Juhaar gaafiilee biraa erga deebisee fixe booda gama boodaa irratti waa'ee tibbana sooshaal miidiyaa irratti diree dhawaatii wajjin wal qabatee deemaa jiru kana irratti ibsa bal'aa afaan lachuutiinuu afaan Amaaraatii fi afaan Oromootiinis kenneeti jira jechuudha. Duris magaalaan tun Oromoonis xiyyeeffate, Somaaleenis xiyyeeffate, mootummaan federaalaa isin lameenuu hanga mootiin takka kanamtu wanta haati wajji bulchaa sabaa sablan hammadhaati jaamee deebisaan kan name kana. Tiyya qofaa miti kaaba dhibbaa shantan takka maqaa Khadiirootiin jiraatee kaartaa nama gurguruu miti. Eenyu kan mallatteessu? Mallatteessuuf hoo eenyutu mirga laafame? Kaabinii as jirtuuf hoo eenyu mirga qabe mallatteessuudhaaf? Maaliif haasawatu gongoomsan? Hawaasa gongoomsiisan? Hogguuta akka saba Oromoo sabni Oromoo nama hammata malee ganama dabree nama simmii hawaasa takka hawaasni kun wal jaalatee wajji jiraachuu jira. Kanarraa kan ka'e maalii fi magaalaan arraan tana magaalaa dabarsamtee Somaaleeffannamtee maaliif barbaachise? Gammachuun obboleeyyan keenyaa gammachuu keenyaa miti. Heera dhiisetti yuuneskoorra galmaawee wanni galmaawee heera akka galma heera abbaa gadaan galmeessisanitti heer dhiisee bikka itti kaayannu siidaa osoo hin tahin kitaaba siidaa fakkaatu waan heer dhiisee ibsuu danda'u. Okke harkadhaa rakkoon qabu kun magaalaa gurguruu miti. Gaafa paarkii maqaa Alii Birraatiin moggaasne obboleeyyan Somaaleen hojii dhiichisanii kan kabajaa turan. Gaafa galma afran qalloo dirree kubbaa keessatti ijaaramee eebbisanii san gammachuun hojii dhiichisaan turre. Kana wajjin wal qabatee wantoota inni akka deebisaatti kaase keessaa dhagaan bu'uuraa kan magaalaa diree dhawaa keessatti kaayyamee waan addaati miti. Yeroo paarkiin Alii Birraa achitti magaalaa diree dhawaa keessatti hundooyitee eebbifamtu obboleeyyan keenya kan Somaalee, kan Amaaraa, kan Adaree, kan Guraagee warri magaalaa san keessa wajjin jiraannu hundinuu akkuma keenyatti nu wajjin bahanii gammadanii dhiichisnee waliin gammachuu teenya ibsannee gallee. Arra ammoo yeroo siidaan heer'isee kaayamu wanti addeessi taasisu maaltu jira deebisaa jettu faadha. Kan gama biraatiin ammoo warreen olola adda addaa maqaballeessii akkasuma arraba daangaa dabareessa irratti oofaa jiraniif illee deebisaa kanneeti jira. Fakkeenya tokko kan fudhateetu jira. Leencii yeroo kuruphoota qabuudhaaf deemu bineensota hedduu keessoo jiraates fakkeenyaaf waraabessi asiin isa bira jira, asiin jeedalloo jira, asiin qeerransaa jira. Waraabessinis kophaa yoo iyyee jeedalloon asii yoo iyyite wantoota naannoo isaa jiru kana iyyiinsa isaanii kanaaf jee ibsinaan laaluu je. Erga kuruphoota kittii qabee cabsate nyaate booda bineensonni naannoo isaatii iyyan hundinuu ammaas dhihanuma isaatii je. Gama biraatiin ammaas fakkeenya inni fudhate keessaa bishaan kun yoo meerkuurii ta'e osoo bishaan kana qabdee kana deemu jirtuuni burcuqqoo tana yoo bimmeen dhuftee siniin ta'e bimmee saniifattee burcuqqoo tana lafanni darbi taa'ee je. Deebisaan kun warroota isarratti xiyyeeffatanii gartee akka waan bulchiinsi rakkoo qabuutti bulchiinsa magaalaa diree dhawaa maqaa balleessuudhaaf olola adda addaa irratti oofaniif deebisaa kannee. Kana qofaa miti namoota tokko tokko warra afaan dheeratee warra akka Gannaqaa, Dammaqaa, Nagaasaa fa'aa warra magaalaan diree dhawaa akka eegamtee gad jirti bulchiinsa hin qabdu maal hin qabdu jee olola hiyyaan dubbaan san warra oofusan fa'aadhaaf deebisaa kannee. Ammallee siyaasaa takkaa jiras keessa dhiibattee seenuu deemtu takkalaa uumaa kantiibaa magaalaa diree dhawaa isiniif godhuudhaaf asitti gaffituu deemna hanqasuu isin jabaadhaa qabsootuufaa wanti itti gaafatamaa waajjira itoo Jabuutii goonee qubsuma isaa Itoophiyaa fi diree dhawaa fi Jabuutii gooneefis dhimma kanarratti kan inni lafaa wajjin haala qilleensaatii wajjin wal baratuu fi waan jijjuutu deemaa jira jechuudha. Kun hundinuu olola. Dirreen dhawaa akkuma kanaan dura waggoota hedduudhaaf bulaa turtetti magaalaa chaartaraan bultu magaalaa taniyyuu ta'u hoogganaa federaalaa ta'u hoogganaa
federaala hoggaa ja'amu kantiibaa miti yookaan immoo itti aanaa miti yookaan immoo mana marii magaalaa bulchiinsa direedaatii miti federaala hoggaa ja'amu waan kanaa sirriitti addaan baafachuun bareedaadha. Federaala hoggaa ja'amu mana marii bakka bu'oota uummataa paarlaamaa Itoophiyaatu hogganaa jechuudha. Kana waan ta'eef akkuma kanaan dura viidiyoo kanaan dura irratti illee dubbatee turetti dirree dhawaa muudamaas aangoodhaas baajetaas heeraas wanti si hundinuu achirraa gad dhufti malee dirree dhawaa keessatti heera baafachuus hin dandeenye akkasumatti illee wal shuumuudhaaf wal muuduuf illee yoo paarlaamaa irraa beekamtee argatan malee hin dandeenye baajeta isaanii kan walitti qabu mootummaa federaalaati. Kanaaf magaalaan tun magaalaa chaartaraati magaalaa rarraatuudha. Magaalaa rarraatuu tana waggaa dheeraa kana amata 30 yoo xiqqaate amata 40tti waan dhiyaatu akkanumatti irratti wal dabraa bulchiinsi lama hogganaa ture jechuudha Oromoo fi Somaaliin. Kuni amma rakkoon kun furamuudhaaf kantiibaa arrabsuudhaaf isatti qobalaachuu osoo hin tahin eenyu daallatti takkaffaa abbootii gadaa fakkeenyaaf amma abbaan gadaa Afranqalloo qubsumtii isaa iddoon inni taa'u magaalaa Dirree Dhawaa keessa jechuudha. Hayyee magaalaan inni bakka bu'ee hawaasni inni bakka bu'ee keessa jiraatu hoggaa gartee ololli kanaa irratti deemu namni ol bahee dubbachuu qabu kantiibaa irra caalaa namni seenaa uummataa namni seenaa magaalattii irratti beeku eenyu abbaa gadaati jechuudha. Abbaa gadaatu ol bahee waan kanarraa ibsa godhuu qabu. Hanga ammaatti xusxusii abbaa gadaa hin dhageenye jechuudha waan kana wajjin wal qabatee abbaan gadaa gaa nama akka gartee Afranqallootti Harargee bakka bu'ee magaalaa Dirree Dhawaa san keessa qubatee jiraatudha. Dhimmiti kun dhimma seenaatii fi dhimma aadaa dhimma hawaasaatii fi dhimma eenyummaatii wajjin waan wal qabatuuf bulchiinsa caalaa silaa dhimmitee akkanaa dhimmitee eenyummaa kun eenyu laallatti isa laallattee jechuudha isaa fi warroota isa jala jiran. Magaalaan Dirree Dhawaa dur eenyuutu gartee harkaa qabaa lafa eenyuuti garaadumti eenyuuti Oromoon gaafa akka magaalaa san gubbaa qubattee jiraachaa turte sabaa sablammoonni amma jiru hoo haala kamiin magaalaa san dhufanii qubatanii akkasuma ammallee rakkoon chaartaraa magaalaa tana mudate tunoo sababa kamirraa kaate waan jiru bal'inaan namni ifa godhuu qabu namni dandeettiillee beekumsallee itti qabu abbootii gadaatii fi warri isa jala jiranii jechuudha. Hanga ammaatti abbaa gadaa Afranqallootii fi gartee gareen isa jala jirtu warreen magaalaa sanii fi hawaasa Afranqallootii fi hawaasa Harargee bakka bu'anii magaalaa san keessa jiraatan hanga ammaatti dhimma kanarratti ol bahanii dubbachuu dhabuun isaaniitu dogongora guddaadha jechuudha. Gaafiin gaafatamaa jirtu gaafii iftoominaati gaafii eenyummaati. Kanaaf bulchiinsi magaalaa Dirree Dhawaatis bulchiinsi mootummaalleen qurraman qabu gama kanatti yeroo gaafiin gaafatamtu naamusa eeggachuun takka ammoo rakkoo dhuunfaa mataa fiitiif jecha nama tuttuquu dhabuun hedduu gaariidha. Yoo rakkoon dhuunfaallee jiraatte tana keessa ammoo rakkoo dhuunfaa san oofuun rooba keessa dhukkee kaasuu taati jechuudha. Garee yuutuubarootaati fi tiiktookoroota warreen kaleessa kantiibaa waajjirate itti dhaqanii isarraa agartee ibsa bal'aa fuunee jirraa boru yuutuubaratti nu eeggadhaa maa irratti nu eeggadhaa jedhanii hawaasa gurra bakkuudhaa turan hanga ammaatti waan akka waan isaan deebisanii agarree baay'ee wanti waan sirriitti miti bagaafte wanti san garee tiktookaroota san keessa namni takka namni paarlaamaa bakka bu'ee ni jira namni takka namni hawaasa san bakka bu'ee ni jira namni arra mana marii san irratti hirmaatanii jira hin jiru inumaa deebisaan isiin namaa kanatulleen akkuma gurbaan tokko edaniin haasa'oo jee gartee haasa'oo ol nama godhu haasa'oo tokkotti waan akka keessanii jechuun wanti haasa'oon isaan dhimma kana irratti kan deebisaa kan nu qabu mootummaadha mootummaan ammoo miidiyaa mataa isaa qaba jechuudha miidiyaa mootummaa kabaayitatti baasee ummataaf deebisaa ittiin kennu kanaaf sababummaan gartee warra tiktookarootaa fi warra yuutuubarootaa rakkoo bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa bakka bu'anii kantiibaa intarviyu godhanii takka isarraa viidiyoo waraabanii yuutuuba isaanii irratti ol baasan takka illee hin jirtu sanirraa illee hin eeggannu jechuudha magaalaan tun magaalaa yuutuubaraatii miti takka magaalaa tiktookaraatii miti takka magaalaa piraankootaatii miti beekamtiidhaa fi beekumsi wal adda beekamtii akka feetetti argachuu dandeessa karaa feeteen wallaalummaanis argachuu dandeessa bara gowwummaanis bada'ummaanis argachuu dandeessa bara beekamtii cal jetteetti illee argachuu dandeessa osoo uummata kan dubban waa takka yaaduu dhabuun illee beekamtee argachuu dandeessa beekumsa argachuuf ammoo yoo xiqqaate waggaa 17 hanga 20 fudhataa jechuudha sadarkaa namni tokko gartee waa hubatee jira nama bilchaa taadhaa jedhamurra gahuudhaaf kanaaf foloora qabduuf jecha takka beekamtii qabduuf waa'ee dhimma magaalaa Dirree Dhawaa difeensi godhuudhaaf dhimma kana irra dibdee hawaasa calqoisuudhaaf warra miidiyaa irraa gaafii gaafatu afaan qabsiisuudhaaf natiin kanaaf jee namni waa gaafachuu dhiisuus hin jiru isaan rakkoo uumaa jedhan namni isaan jira lafaa kee rakkoo uumuus hin jiru jechuudha. Maaliif nama normaala ta'u zamanni amma keessa jirru zamana beekamtii osoo hin ta'in zamana beekumsaati beekamtiin yeroon isiin barbaachiftu yeroo ho'i qofa dhukkee kaasuudhaaf beekamtiin ni barbaachisti garuu ammoo bakka sanatti kan barbaachisu beekumsa sammuuti maaltu deemaa jira maaltu gaafatamaa jira deebisaanoo maal ta'uu qabdi akkamitti hoo deebi'uu qabdi sanirratti xiyyeeffatanii dubbachuudha barbaachisaa jechuudha akkanumatti gabbaanii afaaniin ugaas Mustafeen Dirree Dhawaatiif yaadeetii dhagaa buuraa sin nu haye takka galma sin nu jaaruu deema galiin akka Dirree Dhawaatiif galtuu fi konsertii sun nu qopheesse dhalataa magaalaa teenyaati rabbi umurii haa dheeressu eenyu rabbi umurii haa gabaabsu ugaas Mustafee
Normaal nama tokko bakka nama biyya hogganu haa galatoomuu kanaaf namni isatti aara qabuus muufii qabuus hin jiru. Gaafiin uummanni gaafachaa jiru ammoo tanaa miti waa'ee Ugaas Mustafeetiif waa'een diree dhawaatiif yaadamuudha kanaa wajjin waliin qabatu bara. Direen dhawaa nama yaaduuf hin dhabne. Deebisaan tiktookerootaatiif fi piraankarootaa waan akkanaa tan ibsa isin biraan geenya eeggadha yaa illee qushaashuma akkanaa tanaa jechuudha. Wal saamanii wal dura gabbahanii dubbii hudduu wal jalaa uran. Taafte illee sanuma tarmoo baatee hojii wal fakkaate waa takka hiikaa kan qabdu jechuudha. Dhageeffadhaa mee haasawasa. Namoonni hedduun diree dhawaan gurguramtee jirti jaan. Sagantaa Somaalee heer'isee hajaamuun magaalaa diree dhawaa keessa godhame sagantaa isaanii irraa jira ture sagantaa san dalagu ture sagantaa san irratti jechuudha. So Ugaas Mustafee heer'isee yuuniskoo irra waan galmaa'ee jiru jecha magaalaan itti dhaladhee magaalaa diree dhawaa keessatti godhamuu qaba. So heer'isee kun biyya adda addaa godhamuu danda'a. Somaalilaan godhamuu danda'ama. Jabuuti godhamuu danda'a ture. Garuu inni Ugaas Mustafeen rabbi umurii haadhee dheessu hedduu galatoomfannaa magaalaa. Nama gaafachiisa. Hedduu nama qaanfachiisa. Wanti kun waan biyyaati, waa eenyummaati. Waa'ee eenyummaa irraa immoo namni kanaa namni tartiibaan afaan Oromoo sirriitti dubbachuu hin beekne deebisa hawaasaaf kan nu hin danda'u. Masfartii ulaagaa kamiinuu mootummaas bakka bu'uu hin danda'u, hawaasaas bakka bu'uu hin danda'u, mataa isaallee bakka bu'uu hin danda'u. Kun nama bakka isa bu'uu isa barbaachisa. Mee haasawoo kabajamoo kantiibaan afaan Oromootiin godhe kanarraa xiqqoo mee waa dhageeffadhaa. Waqtiin amma jiru nagaa magaalaa kanaa booressuuf jaallatanii tokkummaa bulchaa deeman booressuuf Kati khobasa wanni godhun jiru wanni khannus hin jiru yooni khanne jenne illee khannuu hin dandeenyu magaalaa federaalaati. Gaafa hawaasni walii galuu didee nuti gaabbaleen keenya wajjin nagaan jiraachuu feenu hawaasa lammanii hin feenu magaalaan tuqaa takkatti haabaatu yoo jedhamu mana marii paarlaamaatu federeeshinii mikir beetii murteessuu danda'a. Gaafiin hawaasni keenya qabu gaafii sanii miti magaalaan akkamii guddate akkamii misoomti tana beeknee warri asii sun jiru Indo Gongorina olaantummaan seeraanii kabajama. Hanga nuti jiru ammoo magaalaa kana yoo borullee hanga dirra jirraa bulchuu jiru kana wajjin wal qabatee hawaasa kana rabbii gadiitti nuti amana. Namta hawaasni kunis qeensirraa ta'uu qabu. Haasawoo kantiibaa keessaa gaa wantoonni jajjaboon inni amma asirratti dubbate takka akkuma diree dhawaa keessatti isaaf laftee kannamtee takka dhagaan buuraa kaame kanatti Jabuutii keessaa hoo Oromoon lafa isiidhaaf kannamtee yeroo haajaa qaban haajaa isaanii irratti gaggeeffatan hin qabanii waan juufaa dhiyeessaa ture. Dhimma kanaa fi dhimmitti isa wal addaa Jabuutiin akka Jabuutiitti biyya takka waa takka gartee mootummaa federaalaatii fi takka mootummaa Somaalee naannoo Somaalee hoogganuu ijoollee waliin qabattu kuni Somaalee qofaa miti biyyoota adda addaa biyyoota addunyaa amma Ameerikaa keessaanis bara Oromoon lafanuma qabdi bara. Fakkeenyaaf Minisootaa keessatti istireeta daandii guddaa kan maqaa Oromootiin moggaafameeti jira. Kanaaf garuu bakki irratti wal gaarrinfatan takkaa miti. Amma Jabuutii Oromoo irratti ni gaarrinfatti. Somaaliidhaa wajjin walitti hin gaarrinfattu. Ameerikattoo no biyya hundattuu akkas garuu ammoo dirree dhawaa jidduu gaarrinfannaatu jira. Bakka kanatti ammoo wantoonni akkanaa hoggaa dalagaman gaafileen akkanaa kun ka'uun isii waan afaan qabne jechuudha. Pirezidaantiin naannoo Somaalee obbo Mustafee Mahammad sirni gadaa heer'isee yuuniskoo irratti galmaa'uudhaa wajjin wal qabatee wanti inni dhagaa bu'uuraatii fi sagantaan akka dirree dhawaatti gaggeeffamtuuf achi oofee dubbii dirree dhawaatti kombolcheef maali? Wanti kun bar wanti isin mul'istu falmaa qabaachuudha bara walumaa galatti. Kanaaf wanti hawaasni gaafachaa jiru bulchiinsi rakkoo qabaatee osoo hin tahin maddi waan kanaa maaliidha? Dubbiin haram deemaa jirtidha. Kabajamoo kantiibaalleen akka jeetti yeroo tiraanzishinii takka ammoo aangoo wal jijjiiruudhaaf waggaan xumuraa dhiyaate kana olollee akkanaa yeroo garagaraatti waanuma ka'aa ture waanuma barameedha je. San namni hundinuu nu hubataa magaalaan dirree dhawaa akkuma Itoophiyaattu magaalaa nageenya beekamtuudha. Gama kanaan baraasonni garagaraalleen bulchiinsa dirree dhawaatiif kennamee jira. Walumaa galatti rakkoon amma deemaa jirtu kun kan furmaata argattu ammallee irra deebinee nima dubbannaa. Bulchiinsa arrabsuudhaa fi bulchiinsa kana agartee fonqolchuuf kanaan osoo hin tahini gama abbootii gadaatii fi gama muummicha ministeeraatiin gama paarlaamaatiin wanti kun deebisaa argachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf walumaa galattuu gabaasni keenya kanarraa kana fakkaata. Rakkoolee gama hawaasaatii fi gama mootummaatiinis ta'e yeroo garagaraatti mudatan faana dhooynee qorannee tattamaan isin biraan geenya. Warri YouTube chaanaalaa kanaaf haaree taatan sabiskiraabii fi laayik godhuun dagatinaa. Yaadallee qabaattan koomentii jalatti nu barreessaadha. Ani Diinaawul Ahmadiin ture. Yeroo gaarii naa qabaadhaa.